haaraa kana qabattee tun dhufini. Eessatti baddee eessatti badee daagim jedhu namoonni tokko tokko? Dhugaadhaan nan badee natu balleessee gatiin baase. Dhugaadhaan wanni egaa sababii adda addaa qabaachuus danda'a. Barrisaa dheeratee eegan biyya kanaa baheessi. Egaa yeroo yerootti illee nama dhufa. Warra badinaan jedhe sanaa fi gatiin baasaa. Amma kana dura isin wanni ta'e amma immoo deebiseen isin gammachiisuu yaalaa jedheen dhaammadha. Haa ta'u egaa sirboota durii hojjetaa turte keessaati. Sila sa'a sa'aatii kan turre agadaa biraa dabalatee sirboonni hedduun isaanii ni jiru. Yeroo sana akkaataan hojii aartiisiin weelluutti hojjechaa turtan akkam ture? Maal bishinni walaloo fi yeedaloo yeroo sana ture? Maarratti hundaa'aa ture? Kun gaaffii namoota hedduudha. Joornaalistoota baay'een kana gaafatu gaaffii barbaachisaadhas. Bilbiltuudha. Jabina mataa keetiitiif tattaaffii gaafata malee yeroo nanammaa agadaa biraa sana barreessetti artistii Oromoo baay'een hin jiru. Namatti mareedhus hin jiru ture. Kanaafi waan namni na gargaaree wanni godhe hin qabu. Namooti yeroo maxxansiisuuf dhufe sanatti namooti cinaa daddaabbatan fa'aa jiru. Nama akka Koroleel Saayilee Dagaagoo fa'aa waan tokko tokko na gorsaniiru. Walaloo koos ilaalaniiru. Namooti hiriyaa isaanii tokko maqaan irraanfaddee obbo Tasammaa Nagarii nama jedhaman nama warra guddittuu Wallaggaa kana ijaare. Isaan waan tokko tokko wanni ta'an irraa kan hafe walaloo yeroo hankoote akka dhuunfaa kootiitti ofuma kootiin hin godhe malee nama itti mareedhus hin qabu. Inumaayyuu gargaarsa hin qabu karaa maatiinillee hin fedhanii waan ta'eefi karaa amantii irrattidha waan ta'eefi gargaarsa hin qabu ture dhugaa. Kanaaf jabinuma abbaa irratti. Jabinaa fi jaalala waan qabduu fi waan jaalatu tokko nama hojjetta. Agadaa birraan weelluu kee hawaasa yeroo jalqabaatiif walitti barsiisedha. Weelluu ammammaattis sammuu namoota hedduu keessa jirudha. Sagaleen xinnoo ishiin nu yaadachiisime. Agadaa birraa mi'ooftu laga gambeelloo shaggeessi yaada ansiin araada yaatalilee do'e maaloo. Yaa mi'ooftu akka gaadaan akka gaayyaan si araada. Yeroo yeroo tansi yaada yaa gochii koomfirrabneedha. Nyaata buddeena gabee lakkuu naannu goo bishaan agadee bukkuu yaada keenduwee burtukaana goo. Nyaata buddeena gabee lakkuu naannu goo bishaan agadee bukkuu yaada keenduwee burtukaana goo. Agadaa birraa mi'ooftuu laga gambeelloo shaggeessi yaada ansiin araada yaata diilee do'e maaloo. Agadaa birraa mi'ooftuu laga gambeelloo shaggeessi yaada ansiin araada yaata diilee do'e maaloo. Sagaleen egaa Golden Voice sagalee yeroo dur jalqabaa sana dhagaa turedha. Agadaa birraa wajjiniin yommuu weelluu kanaa wajjiniin yommuu wantoota kaastu wal qabsiistu yaadannoo akkamii qaba weelluun agadaa birraa sammuu kee keessatti? Egaa namootni hedduun hin jaallatu wantoota garaagaraas mudannoo hedduus kaasuu dandeenya wanta ta'eefi hojii aartii yookiinis weelluu agadaa birraa jettu kana gaafa yaadattu yookiinis sammuu keessa jiru maaltu sammuu keessa dhufa wantoota isaa wajjin wal qabatan? Edda ba'ee booda wallee kanarratti namooti baay'een maaliif akka isarratti dhamanii na aarsa takka. Maaliif wallee baay'een baasee namni isuma jaallata waan ta'eef egaa jaalalli namaa jaalala namaati. Kanaafi jibbarraan qabu isaanii akka gaariitti namni waan jaallatu sana wanni tokkootiif garuu kan itti ture waan agadaa birraa sana caalu immoo baaseen uummata koo immoo gammachiisa jedheen tiraayi godheen hin dide. Agadaa birraa inni gadi buudhu. Wanni isaa ol baasuu dide amma tokko ol dhiyaataa jira. Sanatu xiqqoo akka wanni takka hojiitti jibbiinsaa fatuun ta'in waan kana caalu immoo nu jidhe maarree jedheen yeroo wanni ta'e jedhu xiqqoo wanni na godha ture sana egaa yaadannoo na ni qabu. Namni ta'e hiriyaan kee tokko weelluu kana. Dhaga'uun qabaa meeshaa hojiin inni sayyuu jedhee akkaataa turte wanta muraasa daawwattoonni keenyatu dhagaa'ee natti tola. Amma egaa kun dhiyoodha. Wallee kana akka namni jaallatu iyyuu nama sanatu na barsiise. Namni kun nama hayyuudha. Mahadii Alii jedhama as magaalaa Adaamaa kana keessa jiraata.
Al tokko yeroo waggaa lama sadii afur hin ta'a fakkaata iddoo tokkotti hoteela qabadhee ana buluu inni daa natti ani ruumiin jiru kan saati. Wal agarree waan wal beeku baay'een jaalladha nama hayyuu guddaa tokko. Gunaan gammade gaafa isaa argeedu ruumii masaa dhannee teenyee taphannee maal jennee isa booda gadaa birraa nabinaa taphattaayi naan jedhe. Hayi maaliin si taphadda maadii keenyaa hin jiru waan ittiin taphatan silaa siifi walli isaa hin jedheen. Kiiboordiin hin jiru meeshaan hin jiru. Gitaara hin jiru akkam wayyaa naan gitaara qabdaa naan hin qabu jedhe. Meeshaa isaa fi dareen naan fidadhaa jedhe halkani jalal. Halkanas masana naan fidaa jedhe. Hin fidata taa nama rakkoo maalii hin jedheen. Nama si taphatu hoo jennaani naan fidadhaa jedhe. Nama taphatu. Hoteela kana keessa namatti jira fiduu fedhamummaa. Halkan kanaan. Egaa hoffuli hoteela kana keessa nama qaba jedhee yaade ijoolleen keenya si nama jijjiiruu miti. Okay hin jedheen egaa haa argamee tiree maal rakkoo hin jedhee si walli isaan bulaa hin jedhe. Akkuma jedhee telefoon ol kaasee jechuudha. Telefoon ol kaaseeti nama wayyaa sobsiise sagalee nan dhagaa. Seenii jedheen hin seeni. Innan telefoona fuudhan seenii naan jedhe. Bilbilaani. Jarmaniitti bilbilee Jarmanirraa asii halkanii bar. Asii halkanii. Taayyuu shurrubbee kan jedhamu tokko. Istuudiyoo seenee jira akkuma hiree agadaa birraa dhahee ittiin jedheera. Kiiboordii bilbilaan jechuudha. Bilbilaan. Amma wanni gurbaa taasee gurbaa taayyuu shurrubbee ta'uun barreen. Itti haasa'eeti hoona wallisi jedhe. Yeroo akkana qabu muuziqaan koo niira jira. Taphatamaa jira meeshaadhaan. Taphatamaa jira. Seenii. Ittuma seeni. Dhugaa si dhugaa. Wanta barbaade bakkaan gaati jechuudha. Nama ajaa'ibaati namni suni namni meeshaa taphatu Jarmanirraa ani Adaamaarraa maal jenne gaala. Baay'ee. Aboo hirkatee ta'e rakkoo fayyaa dayinaa jedhamu. Baay'ee nama ajaa'iba. Inni ajaa'ibaa muuziqaa namni qabu namni gurguddaan akkasii kun nama gammachiisa waayee gadaa birraa finsiin jedhee. Dhugaadha. Ammam namni muuziqaa jaalatuuf ammam gadaa birraa hin jaalatamus na dhibee. Ani gaaganaa namni dhufe dheefaa yaada bara telefoonuu fayyadamu kenneen muuziqaan koorree jira itti seenni naan jedhee na itti man seenee jechuudha kan argaa. Bakkaan gaatee wanta hawwu. Baay'ee akka malee dhugaa. Si argate akka malee na argate dhugaa si dhugaa baay'ee nama ajaa'iba. Waaw baay'ee nama dhibaa. Waa waggaa sadii afurii ta'e gaa baay'ee ta'e afuruu guutee dhahee dhiyoo dhahee. Hojii namaaf as dhufee niyyuu nutti fakkaata. Sirboonni haati hojjechaa turte egaa amma humna akka isaan qaban yookiinis immoo baroota akka ce'uu danda'anii kana keessatti hubachuu ni danda'ama. Yoodha waggaa sadii hedditti wanta ta'eefi. Garuu haatu jalqaba wantoota muraasa naa kaasaa turte. Ofii kee jabinni mataa kee hojii aartii bishaataa kan akka hojjettuuf gahee mataa isaa qaba ture. Hojiiwwan aartii akkas sammuu namaa keessa jiraatan kana garuu hojjechuudhaaf riisarchii geggeessan ture naan jettee sirbootan hojjedhu irratti waa'ee isaanuu kaasimee wanta muraasa. Riisarchii yeroo jedhamu egaati akka kan wanni itti tun ta'in. Riisarchii jechuun qophii mataa kootiif orijinaalummaa isaa eeguudhaaf yeroo sana kaaseedha kan jiru. Bakka daboon jiru, bakka jigiin jiru, bakka cidhaa fi heerumaa jiru. Bakka wanni dhumte eventiin adda addaa jirutti namootattis kennadheen ofii kootiis waan namooti keenya taphatan sana waraabbadha. Jiraama isaa raafii isaa akkuma isaan taphatanitti. Aadaa duudhaa achi bakka sana jiru sana. Akkuma jirutti waraabbaddee fideen ni dhaggeeffadha. Kana egaa riisarchiin koo. Harargeettis namni yeroo namni nama achi ni qaban ture achiis namni yeroo dardarri taa'ee wanni itti shaggooyee taphatee wanni ta'u isas kaasee ammallee qaba kaasiteen sun jira. Kan yeroo sana waraaban. Akkasuma karrayyuurraas wallaggarraas. Isa kaan immoo namarraa fuudhee akkasitti egaa wanniinkoo kanan hojjetu fakkeenyaaf Dubree Boranaa nama tokko na gargaareetiti mucaan Boranaa tokko yuunivarsiitii jira ture namni naa gaafatee beeku kaa Boranaa dhaqu humna isaas hin qabu maalis hin qabu namni suni namoo daandiiti yeroo sanaan barata ture gurbaa sana naa gaafatee jechuudha waa'ee Dubree Boranaa sirbuu barbaade yeroo sana. Manuma isaan qaba malee waan jedhamu beeku. So waan sanaa gurbaan sun nuuf hime akkatti Booranaa yeroo dhaqanii keessummaan nama simatu
keessumaa akkamittiin akka booranis ima ta'u akkamittiin akka intalli booranaa sun aadaa nama barsiiftu waan kana kanaa waanuma ijoo ijoo naa himanii jechuudha. Isarraa kaasee dubree booranaa barreessa. Namni caalatee jechuudha. Waa'ee aadaa irratti shamarraan booranaa yaadaa nama barsiisee hirribaa dammaqee aadaa laalii jettee. Kunichu waan aadaa sanaati. Yeroo viidiyoo sana laaltu mucayyoon isheen boordii irratti ni barreessitu suni akka intala booranaa bakka buutee aadaa barreessituudha intalti suni. Kan viidiyoo sana irratti egaa imeejii gochuu banne picharii gochuu barbaade. Simboo bareedoo simboo koolama dubree booranaa yoo baaleen tumee. Intala seenaa yaadi koosumee. Jaalalee dhiigoo makkam naagumee. Simboo bareedaa simboo koolama dubree booranaa yoo baaleen tumee. Intala seenaa yaadi koosumee. Jaalalee dhiigoo makkam naagumee. Na miidhagaa ooy sonsa muddinshee as kottuu jedhaa ooy muntun darmashee kottuu darmashee shoomarraan booranaa yaadaa nama marsite birri baadammaqee madaalaa dijjete. Kan egaa kana kanuma fayyee egaa waan biraa waan. Egaa kunis wanta guddaa ture. Akka malee. Qorannoo. Artii hincaa baroota wanta ta'eef ergaa guddaa fudhatee. Yoo dandeessan maratti ilaaluun gaariidha. Bakka eegantii sanaatti yoo argamte immoo caalaadha. Yoo egaa amma dinagdeen isaas hin jiru, tiraanspoortiin illee maallaqa isaas hin jiru, waan illee isaa hin jiru beeki. Kanaafi malee utuu dhaqame irra gaariidha. Dattee isaanuma wajjinuu hirmattee atiyyuu taphattee taphachiiftee. Waan caalaa kana caalaa bartaa kana caalaa barreessitaa jechuudha. Dhugaadha. Akkasi. Kanaaf itti dhiyaachuun suni hojii gaarii milkaa'aa ta'e tokko jechuufis murteessaadha. Abbaan fedhee walaloo yoo barreessu yeroo maal ta'u tokko faayi ergaan guddaan aartii Oromoo irra jiru amanaan guddaan jiru aadaan Oromoo akka jiru sanatti dhaabnee yookaan keenyee darbuudha. Hunduuna barnaa bara kaa'uudha sana kaa'uudhaaf immoo warra abbaa qabeenyaa sana abbaan qabeenyaa Oromoodha isa bira dhaquudha yoo dandeesse yoo dinagdeetti hin dandeesse xayyaaraanis ta'u gaalaanis ta'u fardaanis ta'u dhattee waan kun gadi barreeffamee akka walalootis walli isaanii dhaqee ergee hojjechuudha qaba jedhee amanaan kan ofii kootii akkasittiin hojjechaa ture egaa. Kana egaa cimina guddaadha kunis. Egaa waa'ee kanaa wanta muraasa kaasneeti. Egaa waa'ee ijoollummaas wantoota tokko tokko kaasnee hojii naasaa turre. Durii harmeen kee bakka wayii tokkotti bakka suuqii wayii gurgurtaa wayii tokkotu jira. Achitti si ergatti turte. Achi ati bakka sanaati waan ta'e goote achi waggaa afur daandii geeddartee turte. Haatuma waan biraa sanaa akkasii daawwatu. Ijoollummaatti muddannoo akkasii namoonni hundi qabu jedhee gatti yaaduu fi namoota baay'ee si yaadachiisna jedhee inni abdii qaba. Meenuu kaasii waan biraa sashee. Inni egaa waan ijoollummaatti baay'ee ijoolleedha nuti magaalaatti miti baadiyyaa jiraanna magaalaa iskuula dhannaa iskuula yeroo dhannuu haati keenyaa waan bibbitamu jira bakka isheen waa bitattutu jira. Suuqii arabaa tokkotti ture noriyyee jedhama yeroo sana yeroo achi malee bittushee waan bittu yeroo duukaa dhaqus yeroo ofii kootti na ergitu achitti malee na ergitu amma isa fuula dura immoo mana paastee tokko beekamaa jira kan ijoollee daa'ima kana. Walitti qabee jiru. Kan ijoollee daa'ima kana booji'ee jiru ijoollee achi amma nan dhaqee saantima xiqqootiin bitatta baay'ee biizii ture jiru ganama sana. Amma nyaadheen inni paastee lama nyaadheen shaayii tokko dhugeen dhugaas dhugaati. Utuun hatuun barbaadin inni utuun hin beekne ala bahe. Yaada malee. Ala yeroo bahee akkana bahee yeroo jedhu yoo nol deebi'e immoo natumu hidheen sodaadheen achumaan bade. Achumaan deemte. Waggaa afurii karaa sanadha.
Ati ke yoga yuner gitu nuri yebra malam bintini maru. Nuri yebra bintini wenye. Mali wangu ne kanate ya kurubangu na kambade maru mana injitu wani ingredienti kana chief. Beko zani ni asa beko kani mana nuri yebra bakabra. Ati bakabra ati bita. Wagavru na chirande mina micho yudu erata yoka njijira mina. So that day ni bet. Wagavru kutu dandi ke dertete. Eh karal safaroro jera mutoko jera ture magala gimbi. Acirande mina ture bita mali vi. Imbe nuka e wanit gudan ni kana tomma de kani ma yu. Jolle wanit ani ni ma ba ubar. Oma oma angka buture. Ani wagavru acirande mina supi nuri jeto nergi wagavru ture insinyen. Wagavru kutu pasti mana full rasa nasi jani chura. Wagafura ciran barika pasti embe kama nu isa kama lu jid akamitan ne kana kabo anin kan ya du na kabo ruba ga fa sana wani kana fude bai miti faida ni bana kamin ne wanti makanna bude kana wagafura da dige darte julmarti na motni hedoni mudanno kasi uma kabo de tani abdi kaba duga julma wanti shin na mangone injir wanta heddo wanta tef ega oji arti isin oji chaturtan isin bandi ujinin tatani namota mesha muzika tabatan ujinin tatani wanto te heddo oji chaturtan akairo amma teknoloji nis wanto ne gara garas fo yi o hinturre garu namindum tu wanta tabatu ni keyboard tabatu keyboard that is perfect te yokin isimo srimati ni gitara tabasa kuma kana harion kesan irosana kanen muzika tabatan kanen uji wale welistan kanen wale lo barresan ujin tre mal fakata tre akam tre ironson Gama kuni segantami toko asiti, gati koromoni si walar guti kei wanita iti natama gafat tukuni baridator. Wali galati, bae baridator, walis baratur, koromon walimbe kubar. Adama wali kei nyayu, eroti barutur re, eroti barremo, umata kei nyaf. De barsib nusuni mo, tafi ture iroga baba sana kei seti jechu. Ega isa sana gidduti wanti nu gargare akku mana marev sinjedi nanawa atitti dalatte sanatti sumangavan nanani tidalatte tibuna kaminjeda wallisu yoti wallisu barbaati sun gargar sanu godere kanachi wan brawanira ilalle wanitti wonitani jiru kabira nama ni aja befer duke sa toko mulgeta yo karoba ka jenu ndue lady yo kanadue nami arti oromo gudisu ke setti e kode gudda qabu mulgeta bate kode gudda qaba mali fi e akuma namma sinje de kana dibbeni akuma afani kuna dadda dibbena dadda dibbe kana bakka saati galchani ritm jedani war farinji da dibbe kana amairo diichi sasirbitu ro yaase ro waliftu yaase e shaggoye gomorsa sumsuma mami kajira isa kana namya amasa walittinu kabinjiro amma egani duweti wambaye babbadajira dibbeen kun aadaa sanaa wajjin kan dur warri keenyattiin wanni ta'an sanaa wajjin deemaa hin jiru. Sana namni eegu hin jiru amma. Kun eegamuudha qabaa kana mari'achuudha qabnaa jechuudha. Kaartistiitti walii galuu qabnaa egaa. Akka biyya keessaan beeku malee akka aadaa artistiitti artistootii addana jiranii waan kana wal waamanii mari'atanii waan qaqqajeeshan baay'eetu jira. Aadaa kan akka hin jirutti. Dalotaab dabarsuudhaaf waan dibbeesaasii waan walleef walaloosaasii bareechinee jechuun qulqulluu goone warra amma waan kana hojjetaa jiranii akkuma ammati naan leena faarsitu kana isaanis akka faarfamanii fi wanniitu hin jiru gaayidiitu hin jiru gargaarsatu hin jiru wanni dirreensaan qophoofne ijoollee amma nu booda dhufaniifis dirreensaa qophaa'uu danda'uudha qaba dirreetti faarfaman qofaatu hin ta'in. Dirree itti ceephaamanii dirree ati walleen kee kun rakkina kanaa qaba kana qajeelfadhu waliin jedhanii akkuma maree fuusiin jedhe waa'ee kubbaa komentaatora jiraan kubbaa akkana jedhee xiqqoodhumaaf akkanatti bahee maarree waan jedhu san walleen abaluu akkasii inni akkasii kun jabaadha kana jechuun isaa jabina isaatii kun laafin akkasii jira karaa meeshaa kanatti laaffatee karaa sagalee kanatti laaffatee nama jedhu nama nu faarsutu hin ta'in nama.
nukeko nukajelchu keko chum kajel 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 fama ba kuninjo kana fi akka gaddi sati de mudaf mo adicha gudis ne ka udaf ndendeny wanni tokko je tamu da kaba wanni umna artisto ta olile ta udanda akka motumatti e wanna kana kajelchani bifasati na hala sati ni akkanni jirutti kaawudhaafi waan tokko tokko silaa jiraate manguddoota keenyaafi angafoota artistoota keenyaarratti mari'atanii waan kana qajeelchan sanan harkaa jiraan amma. Yeroo amma kana? Suni ijoollee keenya amma jalaan babaan kana guddifachuudhaaf qajeelfachuudhaafi waan tokko tokko isaaniitti himuu danda'u qabna. Bakka kamitti himnaadha? Eenyutu nu himsiisaadha? Amma kun baasii sin qabaa? Waa meeqa sin qaba argite? Ana qofaa miti namni duraas jira amma. Waan namaa himan kana bakka kamii dirreen kun kana yoo ta'e. Ishee kanarratti eenyu dhufaa guyyaa akkasii abalu dhufee guyyaa akkasii barba waan jedhu kana aadaa kana qofa jabeessanii ijaaruudhaaf wanni gochuudhaaf dirreensaa tolfamu qabaan jedhaan kun egaa aartii qofaarratti tun ta'in aartiin oromoodhaa iyyeessa beektee warri amma waan aadaa kana jiraachisuu barbaadan ansaa waan ta'eef uummata oromoo irratti hirmatee waan kana dirreensaa qophaa'u qabaa yookaan immoo chaanaalii wayii kan kana qajeelchu qophaa'u qabaa. Kan irratti qeeqamnu kan irratti faarfamnu qofaan kan irratti qeeqamnee kan irratti waan bareedaa hojjechuu danda'amu yoonuu tolfame bareedaadhaan jedhan akka mootummaattis akka oromiyaattis akka biyyaattis nama hundumaafu. Nutis yeroo baay'ee ergaa keenyadha wanti kun dirreen itti wantoota hojii aartii dhalootatti cehaa wanta ta'eef dirreen itti aadaa fi duudhaa hawaasa sirriisaa itti ka'aa bu'uura uumaa deeman kan itti wal sirriisaa wal fooyyessaa deeman. Otoo uumamee gaarii ta'a. Egaa atuu sila naa kaasaa turte xiqqooshees dhukkubee akka ture dhageen ture. Xiqqooshee jechuunis natti ulfaata garuu baga waaqni fayyummaa keessi deebisee asitti wal agarree hin jedha. Maaltu ture? Dhukkubiin kiyya onnee ture gabaabaamatti. Harta taakii ture. All of a sudden hin beekun ture anisi yeroo kovidii ture yeroo sheekaappi itti godhanis hundumtuu cufamee ture sanatti egaa hin beekun ture yeroo mana kiimii dadhaqaa turetti dhiigi koosi rukuttaanis riitimiinonni waayinallis babbareedaa ture akkuma utuu hin beekamin na nyaattee ooltee wanti du'eedhuma noolee gara baatii torbaanii yaalamaa ture. Akkaama du'eedhuma noolee jechuu danda'a onneen koo almost bilaakii godhee jedhan egaa afaan isaaniitiin hin cufame karaa oksijiniin deemuu fi karaa dhiigni deemu kanatu harka 95 cufame jedhanii isa sarjariin ta'e jechuudha onneema kun sarjarii ta'eetiin hin dhufee jechuudha. Amma fayyummaa keetti. Amma fayyummaa koo bareedaa irra hin jira akka malee. Baga waaqayyoon si fayyisee umurii dheeraan si hawaa uummatni oromoos baay'isee hedduun isaas jaallata kanaaf hundumtuu kanuma akkasiif abdiin qaba. Egaa weelluu haaraa hojjetee jirta amma kan hawaasa biraaf qaqqabu weelluu sana aadaa fi duudhaa irratti kan xiyyeeffate jaalala kan faarsudha. Eenyutu barreessee walaloosaa yeddaloosaa eenyutu hojjete waa'ee isaa waan muraasaa kaasu. Walaloo nama akkuma reefsiin jedhe namooti baay'een gaggaafatanii waan hojjechuu qabu assaayimentii isaanitti kennanis jira. Amma inni kun hojjetamee tureera. Biraan jedhama mucaa kiboorrii taphatu tokkotu barreesse Kaanzariyu. Walaloon siyaadaloon si kaansa. Ammaaf calluma hidheenini isa wanni ta'ee jira. Kaan karaarra jira. Inni kana nama duraan dubbannes itti hojjechaa jira. Amma asumatti Adaamaatti iyyuu waan hojjechaa jirutu jira. Ishee kana ammoo maaf akkuma keenya hin baddee waan jiraniif. Dhugaadha jalqaba nuti kaasin ture. Isee dhugaadha uummata Oromoos waan tokko tokko as ba'uun nama barbaachisa. Ishee hojjeteetiin jira egaa amma gidduu kana gadhiifamti yuutuubii irratti galgala kanaa ta'u akkas gadhiifamti. Yuutuubii kanuma mataa kootiiti gadhiifamte dheeyyaala kan biraa garuu dhiyootti kan gadhiifamutu jira. Babbareedaanis lamaan sadan tokko qophee isaatiin jira. Kan dhumatti gadhiifamu jechuudha. Ilaalee dhiyoo jechuun amma yeroo inarraa dhumateera deebi'ee itti dhufa. Waan isaas assaayimentii isaa kenneeni deebi'ee itti dhufeenini amma akkuma itti beektu rikoordiin kun taayimii fudhataa yeroo fudhataa qabeenyaa fudhataa waamee qaamitiire. Dhugaadha.
achisi mo jenne jo jeddetin jiraadani kana nin jiraado wante fi ake wao mo jeddena chaade be agaro kakana duran badwa ya promise kakana dura so nin taw biya kana tise ga de be amanjira nanu jedda life is lenen jedda show lenin goda jeda anjira yo waka yo jere kasti bla na ga saganta biya kana tiwo jechuda fi concertota sisa concertota wan kana kana lani nin ga kana go chuda mo wana na masref sinje jere kana trade debise wana ne bisisus ka ba wana kas kasifa ti plana go de ti jirani undi sayo kasimal ka on sifa wa marate ga namotni wanta ba ha so dandenya garu halu majru jirin kopi kenya gagabar sa demna artistota yero amma kan daga go ta heddu tujira kan sinin ilalani hoji artike senani hoji hoji chajiran kanen sin nage fatani umuri sani garbo da tidebani sinin yadatan tujira kanaf kanneni mal jatta kesatu artistota isin lala guddatanif arti amma juwal qabsiste hundumtu gama saatin wanta gurgudda wanta olkaate akawjetuf mal jatta beerka ke ijolena boda jirani fi damsa gurgudda tujira komana masinjede ijolena babarbat woni kuna bagaba ijolena boda jiran kanafi motumanis motumana no romeas wan gudutu ka nusu wango nukamna kangafati akadurati ummatis wango dukaba julin jejebun babajiran julle gaggari tu bahajira yo akatti wanni gaidi wa yogo te male akomare sinjede wan babadu jira kanafi jabatani ojetani barisani garida technology garida namutatti mariyatani hojjetan walitti mariyatani namanga fajirutti mariyatani walle folalo bilche sun barbaachisaal walle folalo kana akkasirboota namuta kaani miti ankeenya reefuuda waan qotameen umne tokko jira achi baati hojjedan jira gabula yenkeenya warana boode jiran kanaani achi deema achi baati ya jira guuteera aste sani duma yokani wanna wannin tattane ne wanni tatani sin tafakkate walle na maka fakkatu sin basina jira gute jira walle ka mata kai sani basadda ummata romo kana gammacci sa buharsa nucala wajidda nucala anjeda nucala ni wajicu ka yugana wani fi technology ni swine analysis ani ftoleji wanjiro fi nucala miracle je jabo wajicu danda wajeda kana jabatani ka wajitani tole bayo ulfado ega yeromra so jinini qabani rogari ujini qabani rajedina abdi qaba graful drat simo hoji wan heddo farkatis qabda kakarurat sontana kasti qabda wanta tef yero sanas yero kamera andemne ka kopi kamera andemne ka wala garru abdin qaba dumarati garu sirbota ke drani ke sati welde tokon kopi kenya kanamat nya davide na gabele kunanu ga bishana gade buku yadake nduwe burtukanako asimboku lama dubre borana indurba barentumai yantala sena yadiko suma jala ledi ga makamna gumai simbobreda asimboku lama dubre borana indurba barentumai yantala sena yadiko suma jala ledi ga makamna guma wow bayol fado galatomi gadawata takenya kopi kenya kan gumata kan goyaratin welisa oji arti ormo kesati koda gudda ba chatri amas hoji chajiru dagam makonni wajinin yero akasmi dagate kan da barsedeti kan jiru dagme bayol fado charra garin sifawa fayana ta ulfadun sinjeda ga kopi kenya kan gumata kan goyaratif jenne asmarati tumura wantan fato tanif bayol fada galatoma turbandu fuqabi kan bra kopi kan bratin debne wala garra ulfada fayata